Oromoo sanyii koo Oromoo lammii koo warra kennuu malee fudhachuun hawwine warra dhugaan ala jiraachuun argine yaa saba of ta'ee ofiin oolee galu yaa saba ulfaataa ulfinni siin malu Oromoo arjaa koo kallacha hangafaa Oromoo dachii koo danda'aa akka lafaa gaafan nama ta'u sanuu nama kan kee gaafas nama ta'ee si ta'ee of arke Oromoo siin ta'ee aniin kee anaafillee quufa qananiin kee ba'aan ani baadhu ba'aa ati baatte dhangaan ani nyaadhu dhangaa ati nyaatte cabni kee naaf caba dhabni kee naaf dhaba dheebottu dheebodhee beeloftu beela'a gammaddu gammadee yeelloftu yeella'a lafee oromummaa nafa keessaa qaba ayyaana oromootu na keessaa lallaba kanaaf na dhukkuba nan dhiisu dhimmi kee dhibee kee dhibama hin ciisu an ilmi kee otoo qabeenyi kee nu gahuun hanqatin otoo jabeenyi kee nuuf ta'uun rakkatin garuu nu ilmaan kee kana waliin galle akki ati taate akka ta'uu malle rakkoon jira dhugaadha rakkoon nurra ga'e garuu nutu rakkoo caalaa rakkoo walit ta'e warri walii galee silaa hunda qaba wanti guddaan dhabne walii galtee dhaba mari'achuu dhiifnee walirraa baqataa wal abdachuu dhiifnee alagaa abdataa odoo wal shakkinuu odoo wal dheessinuu odoo badii badaa walirraan geessinuu ofii wal cabsuudhaaf walitti bobbaanee ofii wal cabsinee warra kolfaa taanee silaa humna keenya humni kamuun gitu silaa humni kamuu danda'ee nun bitu silaa qaawwa argatee qilleensi nun seenu silaa jibbilatee jaalalli maseenu bakki rakkoon jirtu bakka tanaa bakki harkarraa nyaate silaa hin nyaatu harki qilleensa qabuudhaaf gulufnee ariisaa kanaaf nutti cime dukkanni bariisaa ofii wal rakkisaa rakkoo hambisuuree ofii wal madeessaa madaa fayyisuuree nutuu uf dhabsiise waan dhabuu hin qabne walii galtee dhabaaf waan qabnuyyuu dhabne yoo milkii Oromoo kan barbaannu taate mari'annee furuu qabna waan jabaate wal dhabnee gammachuu waliin dhabuu mannaa waan waliinu galchuun walii galuu qabna.